dubbachuuf deemnu COVID-19 kuni rakkina guddaa uume namni mana jira namni baay'een gara hojiitti yookaan gara waldaatti deebi'aa hin jiru garuu amma pilaaniitu jira jechuudha karooratu jira deebi'uudhaafi kanaaf yeroo deebi'an kan rakkina maaliitu nu mudachuu danda'a kan jedhu irratti waan tokko haasa'uudhaaf deemna. Isa utuu hin dubbatin dura garuu sagalee Waaqayyoo keessa iddoo tokko dubbisuun barbaada. Sagaleen kun akkas jedha Phaawulos gara warra Xiimotewositti yeroo barreessu sababiin isaas Waaqayyoo hafuura humnaa, hafuura jaalalaa fi hafuura sammuu fayyaa yookaan sound judgment nuuf kenne malee hafuura sodaa nuuf hin laanne jedha nuuf hin kennine jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Waaqayyoo hafuura sodaa nuuf kennine jechuudha. Jabaachuu akka qabnu sodaa babal'isuudhaaf utuu hin taane waa'ee COVID-19 dubbachuun keenya kuni akka namni hubatee akkamitti dhibee kanarraatti of ittisa kan jedhu irratti akka gaariitti mari'achuudhaaf akka nu toluufi. Akkuma dubbachaa turre egaa waa'ee COVID-19 kana waan walitti himnu baay'een hin jiru. Namni hundumtuu waan dhaga'e natti fakkaata balaa jabaa ta'e namni rakkina guddaa keessa akka ture hundumtuu hin beekna. Eessaa akka dhufee eessa akka ga'ee nama meeqa akka fixee kana mallattoon isaa maal fa'ii kan jedhu irratti waan dubbannu yeroo baay'ee hin qabnu jechuun warra beekamaa waan ta'eef jecha waan asirratti dubbachuuf deemu waan sadan tokkodha. Inni jalqabaa COVID-19 kanaaf maaliif agasumarra nuti hundumtuu waa'ee COVID-19 kana irratti yeroo hundumaa yeroo keenya dabarsina maaliif dubbanna irra maaliif deddeebina why do we really care about COVID-19 kan jedhudha. Inni itti aanu concern nuti qabnu maali inni fakkeenyaaf amma waldaanis haa ta'uu biizinasiinis haa ta'uu iddoo adda addaatti waan ta'aa jiru kuni deebi'ee namni ol keessa deemuu jalqabe rakkina maalii uumuu danda'a. Akkasumas immoo nuti akka ogeessa fayyaatti maal fa'i kan nuti rekomendii goonuu kan jedhudha. Dhumarratti garuu gaaffii deebinee yoo jiraate itti fufna jechuudha. Egaa namni baay'een Waaqayyoon waaqeffachuudhaaf walitti dhufuutti itti tola. Namni wal bira taa'ee walitti dhufee walitti baay'atee kadhachuun gaariidha. Garuu namni akka walirraa fagaatu kan godhe egaa dhibeen kun waan ta'eef namni gaarummaan yoo jiraate egaa teknooloojiin amma jiru kun immoo nama hundumaaf karaa banee jira. Namni qaamaa walirraa yoo fagaate iyyuu walitti dhufee waaqeffachuu danda'a karaa Zoom meetingii karaa teknooloojii adda addaa jechuudha. Egaa kun akkuma jirutti ta'e kanuma maaliif nu barbaachisee waa'ee COVID-19 kana maaltu nu dhibee jennee olaalle dhibeen kun erga jalqabee kaasee iddoo tokkotti jalqabee iddoo biraatti babal'atee nama baay'ee miidhee jira, nama baay'ee ajjeesee jira. Akkuma beektanii karaa CDC karaa Department of Health yeroo adda addaatti rakkina adda addaa uumee jira. Rakkina fayyaa qofallee yoo ilaalle gara miliyoona 6 olii kan ta'u biyya lafaarra namooti jiranii dhibee kanaanii faalamanii jiru. Isaan keessaas immoo gara miliyoona 100 walakkaa kan ta'u du'anii jiru. United States keessa illee yoo fudhanne isteeta 50 olii dhibeen kun ol ga'ee jira. Namni baay'een dhumee jira. Isaan keessaas gara 100 olii akka du'e hubanna. Kana qofaa miti egaa COVID-19 kan inni gochuu danda'e ikoonoomii dinagdee uummataas baay'ee miidhee jira. Fayyaa gaaga'uu qofa otoo hin taaneen disruptii nu godhee jira jechuudha. Haala nuti jiraannu kanaan dura akka nuti ol keessa makamnee deemnee lafa adda addaa deemnee hojjechuun akkam akka rakkisaa ta'e disruption economic disruption guddaa jira jechuudha. Fayyaa qofa otoo hin taane. Kanuma yeroo waldaan banamu kuni maal ta'uu danda'a kan jedhu waan tokko akka ogeessa fayyaatti isin hubachiisuudhaafi COVID-19 kuni rakkoo yaaddoo nuti qabnu maal inni namni yeroo waldaanis banamee namni wal keessa deemuu jalqabu wal keessa walitti dhufuu yeroo jalqabu dhibeen kun amma faca'uu danda'a, nama baay'ee fixuu danda'a, nama faca'uu danda'a tokko yaaddoon tokko jira. Lammataa immoo misconception tokkotu jira. Yeroo baay'ee maal namooti waan yaada dogoggoraa yookaan information odeeffannoo dogoggoraa sirrii qaban waan jiraniif isas clarify gochuun nurra jira. Inni kaan immoo eenyu fa'i kan dhibee kanaan miidhamuu kan jedhus akka gaariitti irratti hubachuun nurra jira jechuudha.
jalqaba misconception jiru maalin yaadi dogoggoraa COVID-19 ilaalchisee rakkina maaltu jira kan jedhu yoo hubanne COVID kuni amma dhibee guddaa miti already controlled ta'e jira. Dhibeen kuni no more is a problem jedhanii warri jedhan yaadan jiru. Haa ta'u immoo malee garuu dhibeen kun ammayyuu itti fufee akka jiru namni du'aa akka jiru ani isinii dhugaa ba'uu nan danda'a. Hospitaala keenya keessa kan ciibsine wallaanaa jiru jira. Hospitaala qobaatti bannee wallaanaa jirudha. Rakkinni kun ammayyuu jira itti fufee jira. Garuu waa'ee dhibee kana baraa waan jirruuf waan hedduu irratti akka gaariitti hubannaas waan qabaannee jirruuf I think amma tokko to'achuudhaa fi carraa nuuf kennee jira jechuudha. Akkasumas immoo namni tokko maal jedha ani lakki waaqayyoon hin qabaa COVID nan qabu kan jedhanis jiru. Dhuguma akkuma sila dubbadhe waaqayyo hundumaan danda'a rakkina keenyaa ol kan ta'e waaqayyo jennee amanna. Haa ta'u immoo galuu waaqayyo hubannoo nuuf kenneera jechuudha. Hubannoon nuuf kenne kanatti dhimma ba'uun nurra jira jechuudha. Kanaaf judgmentii qabaachuudha qabna. Kanaaf rakkinni kun akka jiru akka gaariitti hubachuu nurra jira. Kan biraa qoricha argameera kan jedhanis jiru. Pirezidantiin biyya keenyaa Donald Trump qoricha adda addaa yaalaa turan ofuma isaaniif iyyuu which is really not a good idea gaarii akka hin taane qorannoodhaan kan ragaa ba'e miti. Dhibeen kuni qorichi tokko kan hojjetu jira garuu dhibbaa dhibbatti kan nama fayyisutu hin taane hamma tokko kan nama gargaaru jira. Remdesivir kan jedhamu tokko jira amma darbineetti gargaaramna nama hundumaan gargaaru. Haa ta'u immoo garuu qorannoon itti fufee jira jechuudha. Kan biraa myth of black immunity jechuun maal jechuudha namni gurraacha ta'e dhibee kanaan hin qabamu lafti ho'aa yoo ta'e hin qabamu kan jiru jalqaba irratti yaadatti yoo ta'e New York keessatti rakkina guddaa ture. Jalqaba nobody cared about this. Garuu immoo New York akkamitti akka miidhame argineerra. Kanaaf namni kun dhibeen kun nama hundumaa miidhaa ta'u immoo garuu namanni jabeessee miidhu namanni du'aaf dabarsee kennu immoo baay'ee jiru jechuudha. Kanaaf akka gaariitti addaan baasuun nurra jira. Eenyufaatu miidhamaa eenyufaatu dhibee kanaanii miidhamee dararamuu danda'a kan jedhu dhibeen vaayirasa kanaa nama hundumaa qabuu danda'a. Maaliif vaayirasii haaraan kun qaama keenya wajjin waan waliin beeknee fi qaamni keenya waan hin beekneef jecha itti qophaa'ee waan hin jirreef salphaatti infekshinii kan argachuu danda'a. Garuu erga vaayirasiin qaama keenya keessa seenee haala nuti vaayirasii kana ofirraati ittisnu yookaan qolannu yookaan falminu inni maal godha jechuudha dhibeen kuni namni tokko ka gaariitti vaayirasa kana ofirraa qolatee ofirraati hambisa. Inni kaan immoo dhibee kanaa wajjin utuu wal falmuu sombisaa bishaaniin guutee du'aa yookaan intensive care unit keessa seena jechuudha. Keessaayyuu namooti baay'ee miidhamuu danda'an eenyu fa'i jennee yoo fudhanne namoota umuriidhaan deemanii namoota dhibee adda addaa qabanii dhiibbaa dhiigaa daabiitii sukkaaraa akkasumas immoo kan baay'ee sinnibu African Americans akkuma amma dhagaa jirtanii George Floyd du'ee jira. Police brutality tu jira biyya kanaa COVID-19 illee gurraacha baay'ee miidheera. Kan hubachuu akka namni hubachuu barbaadu nuti hundumti keenya iyyuu gurraacha nuti socio economic statusiin keenya isa ta'uu genetic lafa hin jiraannu isa ta'uu warra gurraachaa wajjin iddoo tokko jirra jechuudha nuti. Dhibeen gurraacha akkas miidhu nu warra African immigrants akkuma kana miidhuu danda'a. Biyya Ameerikaa kana keessa baay'inaan namoota Naayijeeriyaati kan jiru Afrikaa irraa itti aansee Itoophiyaadha. Kanaaf namni baay'een biyya Itoophiyaa irraa dhufee gurraachi immoo dhibeen kun qabnaan isa miidhuu danda'a, isa ajjeesuu danda'a, isa dararuu danda'a waan ta'eef waan akkasii akka gaariitti akka hubannoon uummatti argatu barbaada. Kanuma yaaddoon jiru maal amma fakkeenyaaf waldaa banuu irratti yeroo baay'ee maal jenna amma akkuma obbo Imaaneen jedhanii waldaa banuudhaaf karaa seeraa already rakkoon akka hin jirre dubbatu. Haa ta'u immoo garuu hubannoo nuti qabnu immoo maal inni yoo namni tokko waldaan akkuma duriitti walitti baay'atanii ta'anii kadhachuun kun yoo itti dhufe yoo waan akkasii goone yaaddoo nuti qabnu maal tokkoffaa namni walitti siqaa walitti yeroo siqu walitti hafuura baafata. Dhibee kana tokkorraa tokkotti dabarsuu danda'a. Yeroo faarfatanii namni yeroo faarfatu faarfannaadhaan yeroo waaqeffatu dhibeen kun salphaatti yeroo faarfatan afaan keessa humnaa yeroo dubbatanii vaayirasii kun namatti faca'uu danda'a. Namni wal qabee dubbisuu wal yaalee namni baay'ee walii wajjin wal argee hin beeku. Kanaaf yeroo wal dubbisanii walitti dabarsuu danda'ama. Yeroo namni dubbatu akkasumas immoo kennaan yeroo walitti funaanamu
kennaa qulqulluun yeroo kennamu ijoolleenis immoo waldaa kiristaanaatti iddoo tokko qabanii taa'uun yookaan isaaniin wanni ta'uun baay'ee rakkisaa waan ta'eef walumaa galatti dhibeen kun yoo waldaan dafee utuu qophii malee akka gaariitti ittiin qophaa'in yoo rakkoon kun yoo jalqabee rakkina jabaa ta'uu danda'a waan ta'eef dhibeen kun akka yaadamuu irra jira jechuudha. Gorsa nuti akka ogeessa fayyaatti gorsa nuti qabnu maalii jennee olaalle yeroo kam cherchiin banamu yookaan waldaan banamu hin banamu kan jedhu gaaffiin kun gaaffii guddaa gaaffii jabaadhas. Gaaffii kana kan deebisuu danda'u namootuma waldaa sana geggeessan jechuudha. Warra geggeessitoota waldaa fi waldaatu walitti gurmaa'anii walii wajjin haasa'anii isaantu waldaa abanamuu hin banamu jedhanii haala isaanii hubatanii xiinxalanii jechuudha. Akkuma obbo Boonyaa Imaanan dubbatanii waan seera isaanii isaantu decide godha jechuudha. Nuti akka ogeessa fayyaatti garuu nuti gorsa laannaa gorsa keenya kana advaayisii keenya fudhatanii isaan immoo decisionii mataa isaanii irra gahuu jechuudha. Kanaaf utuu immoo yoo fakkeenyaaf waldaan banamu jedhamee yoo murtaa'e maal gochuutu namarra jiraasa jedhu irratti jechuudha kan nuti fookasii goonu. Gorsa asirratti kennu gaa gorsa malee murtee miti jechuudha. Ani ogeessa fayyaati. Namooti waldaa dhufanii akka isaan dhibee kanaan du'anii akka isaan miidhamanii ani hin barbaadu. Waan hin beeku immoo waan muuxannoo korraa ka'ee waan hin dubbadhu jira jechuudha. Yoo tarii waldaan banamu jenne yookaan yeroon isaa ga'e yeroo waldaan banamu immoo maal gochuu qabnaa isa jedhu irratti addaan baafnee beekuun irra jira. Utuma namni tokko waldaan deemin iyyuu waan inni gochuu qabu maalinni jennee yoo addaan baafnee utuu waldaan deemin erga waldaa deemee erga yeroo waaqeffatu erga waldaatii bahee kan jedhu waa tokko akka nama yaadannoo namaa kennuudhaafi waldaama sana deemuun iyyuu barbaachisaadha. Fakkeenyaaf namni tokko dhukkufate yoo ta'e yoo fiivarii qabate hafuura kutate dhibee qabate taanaan maatii isaa keessaa namni dhukkufata taanaan waldaama sana dhaquun gaarii miti jechuudha. Manuma taa'ee tajaajila kana hordofuu danda'a. Yeroo immoo waldaa keessatti fakkeenyaaf waldaan banameera yoo ta'e namni manaa utuu hin ka'in dura haguuggii fuulaa maaskii gaachana fuulaa jedhama iddoo tokko tokkotti isaaf kaa'atee deemuu qaba jechuudha. Namni hundumtuu maaskii sana uffatee deemuutu irra jira jechuudha. Manaa hundumtuu fudhate yeroo hundumaa qabatee deemuu qaba. Namni fakkeenyaaf deemanii nama iddoo biraarraa namaaf raayidii kennu kaarpuulii gochuun gaarii miti. Maaliif maatiin tokko wajjin yoo jiru wajjin jiraatu mana keessatti maaskiin kaa'atu walii wajjin jiraata waan ta'eef. Nama biraadhaaf raayidii kennuun nama biraaf kaarpuulii kennuun gaarii akka hin taane dhibee kana salphaatti facaasuu akka danda'u yaaddoo namatti fiduu akka danda'u manatti waan ta'uu maluudha. Iddoo tokko tokkotti iskiriinii gochuunis jira. Garuu kun decision yookaan murtee namoota warra waldaa geggeessaniiti jechuudha. Erga namni tokko waldaa ga'e booda maal gochuu qaba? Yeroo cherchii dhufu waldaa galu maal gochuu qaba jennee olaalle jalqaba tooftaan itti COVID-19 kan ofirraa ittisanii yeroo baay'ee maalinni dhibeen kun nama tokkotti akka hin dabarree fi walirraa fagaachuu jechuudha. Social distancing. Social distancing kun illee it's a misnomer natti fakkaata. It's a physical distancing. Social distancing nama fakkeenyaaf anaaf isin wajjin haasa'aa jirra. Facebook irratti warri dhaggeeffatanis warri Zoomin dhaggeeffatanii we are not social distanced. We are really talking to each other. We see each other. Garuu physically walirraa fagaannee jirra jechuudha. Physical distancing kuni church yeroo dhufan namni walirraa fagaatee taa'uu qaba. Yeroo ma dhufan immoo maal gochuu qabu? Dhaabbatanii warra kaan dubbisuu maal ta'urraa asharii warri namooti keessumsiisan kuni namoota warra manaa dhufan kana immediately maaskii qabaachuu isaanii cheekii gochuu teessisuu danda'u. Lafa teessan immoo maatiidhaan yoo warra fageessanii teessisanii baay'ee barbaachisaadha. Inni kan biraa harka fa'aa qulqulleeffachuu handi saanitaayizarii kana fa'aa achitti qopheessuun barbaachisaadha jechuudha. Erga immoo waaqeffannaan jalqabe charchii keessatti immoo maal gochuu qabu jennee yoo ilaalle waan tokko akkasirratti waan hin dubbachaa jiru kuni gamtaa tokko qabna nuti gurmuu wayii gurmeessine jira jechuudha. Ana Dr. Amaanuel Dr. Charnet taane teenyee mari'achaa turre jechuudha. Kana brainstormii gochaa turre. Namni tokko yeroo cherchii tun dhufin erga cherchii ga'e
erga immoo waldaa keessatti immoo maal gochuu qaba kan jedhu we just brainstorm san isinii dhiyeessaa jira jechuudha. Kanaaf waan asirratti dubbadhu kun ana qofatu hin taane namoota hiriyoota koo warra ogeessota fayyaa isaaniinis recognize gochuun barbaadu. Erga cheerchi geenyee walirraa fagaannee teenyaa jennu manichumti inni keessa teenyu kun qilleensa gaarii qabaachuu qaba. Ventilation gaarii qabaachuutu irra jira. Yeroo nuti waaqeffannu immoo yeroon isaa murtaa'utu irra jira jechuudha. Yeroo baay'ee yaadattu ta'ee cheerchii keessatti namni tokko faarfachuu jalqabe barsiisuu jalqabe yeroo tokko itti fufaa jechuudha. Time limitii rakkina. Vaayirasiin kun immoo yeroo bara jaallata. Namni yeroo baay'atee iddoo tokko taa'ee yeroo wal bira taa'ee turu dhibeen kun akka salphaatti nama kana namatti darbuu danda'a waan ta'eef yeroo waaqeffannaa, yeroo faarfannaa, yeroo barsiisaa sana akka gaariitti yeroo sana limitii gochuun barbaachisaadha jechuudha. Ijoollee ilaalchisee maal gochuun namarra jira? Ijoollee mitiyyuu mana waldaa dhufuun irra jira kan jedhus decisionii waldaa sanaa ta'uyyuu malee tarii namni baay'een ijoollee isaa nama eeguuf hin qabu ta'a. Yoo tarii immoo namni tokko manatti hafee ijoollee yoo qabe namni tokko deemee 50% gadi xiqqeessuu dandeenya nama dhufu. Egaa namaanis ijoollee biddanii dhufna jechuunis rakkisaadha. Kanaaf namni ijoolleen yeroo dhufan immoo maal gochuu qaba? Pilaanii qabaachuun irra jira jechuudha ijoolleedhaafis. Akkuma sila dubbadde yeroo hundumaa guggii fuulaa, gaachana fuulaa kana fuula irratti yeroo hundumaa qabaachuun irra jira. Yeroo baay'ee ilaaltan yoo ta'e namooti baay'een afaan maaskii isaanii akaatan iyyuu malee funyaan isaanii immoo akkasumatti jira. Gaarii miti waan akkasii. Yeroo hundumaa funyaan hundumaa akka gaariitti akka barii godhu barbaachisa. Nama tuttuquu dhiisuu jechuun harkaan namatti bubuu dhiisuu yeroo nama arganii akkasumatti nagaa gaafachuu akkam jirtan jedhanii nama gaafachuu malee namatti siqanii nama dubbisuu waan akkasii kun rakkina uumuu danda'a. Kan akka laftitti kadhannaa achi keessatti sigaa kanneen fookasii gochuu barbaadu faarfannaan fakkeenya kwaayiriin hin barbaachisamu hin barbaachisu. Nama meeqatu faarfata? Yeroo kwaayiriin faarfatu immoo nama meeqatu immoo faarfannaa sana keessatti namni tokko achi keessaa yoo dhibame nama hundumaa faaluu danda'a waan ta'eef faarfannaan kun nama tokko fayyoo ta'e waan akkasii jechuudha. More practical kan jedhu egaa waldaatu mirkaneessaa yookaan hayyamaa jechuudha. Yeroo baay'ee yeroo darbe warra waldaa gaggeessanii kan Oromoo kan biyya lafaa irratti waan adda addaa gaaffii adda addaa ka'ee ture baay'ee akka gaariitti diskasii gochaa turre. Kanaaf mana amantii mana waaqeffannaa keessatti maal gochuu akka qabnu kan jedhudha. Waa'ee ijoollee dubbadheen jira. Egaa xumura irratti maaltu godhamuu qaba? Erga waaqeffannaan raawwatee booda maal gochuutu immoo nurra jira isa jedhu immoo addaan baafnee yoo ilaalle yeroo baay'ee akka amala keenyaatti namni waldaa yeroo dhufu wal arguudhaaf kan dhufu jira jechuun waaqayyoonis kadhatee namas immoo achitti argee namoota warra dhukkubsatan jajjabeessuu namoota warra arganii hin beekne ijaan arguu waan akkasii jira. Erga achii baanee booda hoolwee irratti yookaan gadi ba'anii dhaabbatanii haasa'uutu jira jechuudha. Inni fakkeenyaaf gaarii miti. Kongirigeetii gochuun gaarii akka hin taane asirratti barbaachisaadha. Erga cheerchi keessaa ba'anii immediately gara makiinaa isaanii deemuu akka qaban haalumatti yookaan fagoodhumatti nagaa gaafachuu qofaan dafanii akkasumaan ijaan wal arganii deemuun barbaachisaa akka ta'e ashar yookaan namooti warri keessumsiisan immoo kana haala qindaa'inii namoota akkamittiin akka baasan silas waan dubbachuu irra darbe tokko kennaa qulqulluu fakkeenyaaf ilaalchisee pilaaniin qabaachuutu irra jira. Kennaa fakkeenyaaf namni yeroo horii gumaachuu yeroo kennu akkamitti akka kennu isallee akka gaariitti addaan baasanii pilaanii qabaachuun gaariidha jechuudha. Egaa walumaa galatti waan dhaamsa qabnu yookaan dhaamsa nuti qabnu ogeessitti fayyaa maalinni dhibeen COVID-19 kun ammayyuu babal'achaa akka jiru ammayyuu akka hin dhumne tokko irratti dubbachuun barbaada. Inni lammataa yoo danda'amee fi waldaan banamuun isaa gaarii akka hin taane asirratti gorsuun barbaada. Yeroo attamii banamaa yeroo attamii banamuu wayyaa isa jedhu gaaffiin adda addaa ka'uu danda'a. Haa ta'u malee garuu amma at least gara ji'a tokko akkasiif yoo waldaan hin banamu ta'e gaarii nutti fakkaata. Kana yeroo jedhu maaliif what is my case jedhee yeroo dubbadhu ana qofaa miti akkuma isiniin jedhu Dr. Charinet Dr. Amaanuel wajjin haasofne kana. Waldaan banamuun akka irra hin jirre yeroo kanatti keessumaa banamuun ariifatanii banuun gaarii akka hin taane akkuma isin dubbadde gaa deciisioniin kan waldaati kan bulchiinsa waldaati jedheera. Ongoing transmission jira amma argitan yoo ta'e rakkinni nuti qabnu amma
rakkina COVID-19 kun irraanfatamee amma gara fincilaatti namni bakee jira, namni wal keessa bal'atee jira. Kanaaf salphaatti dhibeen kuni transmitii gochaadha. Community transmissionitu jira baay'ee. Lammata immoo maaliif argumentiin keenya maalni namooti minority ta'an biyya kana keessatti gurraacha namooti ta'an socio economic status barnoota lafa jiru waan akkasii walumatti qabnee olaallee nuti uummata gurraachaa wajjin tokko namni baay'ee nama Itoophiyaati warri dhufne gurraacha miti maal jedhu gurraacha nuti Afrikaa irraa dhufne gurraacha haalli nuti keessa jiraannu dinagdee nuti qabnus walitti dhiyaata wal fakkaata haa ta'u immoo garuu achi keessaa there are some varieties. We need to study on that. Actually, waan tokko waan akka gurraacha biyya kanaa fi irraa waan hin goone jira. Garuu haa ta'u immoo garuu rakkinni kun warra gurraachaa baay'ee miidhee jira, baay'ee ajjeesee jira. Akkuma salphaatti akkuma example yookaan fakkiitti isin himuu fi Chicago keessa kan jiru gurraachi dhibba keessa harka 30% Chicago magaalaa Chicago kan jiraatu. Isaan keessa warri du'an garuu harki 70 namoota gurraacha. Imagine percentage 30 garuu kan du'e immoo percentage 70 jechuudha. That is a huge number. So dhibeen kun nama qabnaanii gurraacha irratti waan hammaatuu fi nuti immoo akka gurraachaatti waan gurraacha taanee fi rakkinni kun yoo nu qabee nama baay'ee miidhuu danda'a, nama baay'ee ajjeesuu danda'a kan jedhu. Akkuma asirratti akka hubattanii nama sodaachisaan jira miti. Nuti jajjabaachuu qabna waan sodaannu hin qabnu. Haa ta'u immoo garuu judgmentii qabna jechuudha. Hubannoo sana qabna jechuudha. Kan biraa dhibee kana ittisuutu irra gaariidha malee dhibee kana yaaluun gaarii akka hin ta'e agarree maaliif namni tokko yeroo dhibamu dhibee harka 80 akkasumatti irraa fayya jenneerra. Inni kaan garuu dhibee guddaatti fidee hospitaala ciibsaa, ICU keessa ciibsaa isaan rakkina guddaatti fiduu danda'a waan ta'eef du'uu danda'u waan ta'eef dhibee kana nama tokko tajaajillee fooyyessuu irra fakkeenyaa fi akkuma fakkiitti namni COVID-19 nama dhukkubfatee hospitaala ciibsee yaalee manatti nama erge jira jechuudha. Nama baay'ee manatti deebisee. Kuni COVID kun nama qabe jechuun namni hundumtuu du'a jechuu miti. Namni hundumtuu dhibamee rakkina guddaatti irra ga'a jechuu miti. Garuu achi keessa chaansiin dhibamuu guddaa waan ta'eef ittisuu sanatu irra gaari. Prevention is better than cure isa jedhama jechuudha. Kan biraa Churchiin maaliif achi dhiibuun barbaachisaadha yeroo xinnoo ishee kennuun maaliif barbaachisa jedhu alternatiivii baay'eetu jira amma fakkeenyaaf alternatiiviin ni jiru amma Spanish flu bara 1918 amma na fudhattanii there was no internet hin jiru telefoonni hin jiru namni waliin argu so it is really a disaster amma garuu teknooloojiin jira anas taa'ee fakkeenyaaf obbo Himaanii arguu nan danda'a, Gaaddisaa arguu nan danda'a, namoota adda addaa wajjin haasa'uu nan danda'a, Waaqayyoon kadhachuu dandeenya, wajjin gurmaa'uu dandeenya, virtually wal arguu dandeenya. Even tajaajila fayyaayyuu amma telemediciniidhaan kennaa jirra. Kanaaf namni alternatiivii biraas waan qabuu fi tarii ariifannee yoo waldaan baname rakkina uumuu danda'a kan jedhu isa keezii keenya jechuudha. Tole erga immoo tarii waldaan walii galanii fakkeenyaa fi waldaa fi bulchiinsi waldaa fi namooti waldaa keessa jiran gurmaanii jaarsoliin waldaan abanamuu jedhan yoo disaayidii godhan immoo we need to have a plan jechuudha. Action plaanii qopheessanii lafa kaa'uu qabu jechuudha. Namni tun deemee maal gochuu qaba? Namni erga churchii deemee maal gochuu qaba? Achi keessatti maal gochuutu irra jira? Erga achi baanii maal gochuu qabu kan jedhu waan adda addaa there's a lot of work jechuudha. Kanaaf egaa walumaa gala cuunfaan dubbii koo irraa kana fakkaataa jechuudha. Egaan risoorsii waa'ee COVID-19 kana ilaalchisee iddoo baay'eetti argachuu dandeessu akkuma dubbadde egaa namni intarneetii irratti barreesse hundumtuu dhugaa dubbate jechuudha miti. Facebook irratti argitaniittu namni baay'een siyaasa isa ta'u maalis isa ta'u hundumtuu barreessa waan itti fakkaatu barreessa. Haa ta'u immoo garuu odeeffannoo gaarii lafa gaariitti argachuun baay'ee barbaachisaadha. Inni maal fa'i CDC Center for Disease Control Atlanta kan jiru mootummaan biyya kanaa akka gaariitti yerootti abdeetii godhu kanaaf weebsaayitii isaanii irra deemanii ilaaluun barachuun waa'ee COVID-19 kana Department of Health Minnesota Department of Health nama fakkeenyaaf akka gaariitti waa'ee COVID-19 kana barnoota adda addaa beekumsa adda addaa achirra kaa'u. Anis immoo akka dhuunfaatti waan an godhe waan tokko jira asirratti ofii koo of jajuu koo otoo hin taane yeroo adda addaatti waa'ee afaan Oromoodhaan COVID-19 akka namni hubatuu fi achirratti waan an barreesse YouTube chaanalii korra deemtanii yoo ilaaltanii Dr. Masfin Taanaa kan jedhu yoo achirraa waa tokko hubannoo argachuu namni danda'a.
akkasumas immoo confidential tajaajila fayyaa kun karaa COVID-19 kana laalchise namooti baay'een maal rakkinni isaanii dhibeen kun erga nama qabee nama yaaddessa utuma nama hin qabin nama yaaddessa immunity nama stress namatti fida maaliif jiruun keenya durii suni haalli ittiin jiraannu haalli ittiin geejjiba gargaaramnu haalli nuti waaqeffannu akka kanaan duraa sana deebi'ee noormaalii ta'uu waan hin dandeenye namni hundumtuu hin cinqamu. Namni tokko dhibee qufaa yoo qabaate hundumtuu COVID-19 qaba jechuu miti. Kana jechuun maal jechuudha? Dhibeen qufaa kuni waan adda addaa irraa dhufa jechuudha. Namni tokko alerjii qabaate amma nattiffachuu hin danda'a. Reflux disease namni qabu nattiffata. Namni asmii qabu akkasi. Namni waan kanaaf namni qufe hundumtuu nama nattiffate hundumtuu namni tukkusaate yookaan qaamni isaa hundumtuu COVID-19 qaba jechuu miti. Garuu utuma kanayyuu ta'e namni baay'een emergency room deemuu hin sodaata. Maaliif argatanitti yoo ta'e namni baay'een emergency room deemanii achitti nama baay'eetu jira waan ta'eef nama baay'ee sana keessa taa'anii eeggatu yeroo eeggatan sana dhibeen kun namatti darbuu danda'a yaaddoo waan jiruuf namni utuma dhibamuyyuu mana hospitaala deemee yaalamuu hin danda'u. Inni lammataa immoo namooti dhibee kana qaban immoo doktoorii mayyuu nama deemanii haasofsiisan iyyuu hin qaban waan ta'eef kanaaf kanarratti hundaa'ee telemedicine online confidential consultation tokko jalqabeen jira. Achirratti yoo deemtanii Dr. Masfin Ittaanaa.com jedhu yoo tuqxanii free COVID clinic kan jedhu jira. Achirratti akka gaariitti confidential haala mistira isaa eeggateeni website platformii tokko uumeen jira. Achirratti gargaaramuu dandeessu jedhee nama amana. Namni baay'een isteeta biraarraa gargaaramaa jiru. Minisootaan akkasuma namni baay'een waan akkasii waan gargaarame baay'een hin jiru. Kuni waan gaarii waan ta'eef nuti tola ooltummaadhumaaf goona kana namni keenya akka hin dhibamne akka namni keenya hin duune garmalee akka inni rakkateef. Kanaaf walumaa galatti waan hin dubbachuudhaaf irra yaade kana fakkaata. Utuu slaayidii kun argitanii baay'ee gammaddu turtanii waan achirra jiru waan tokko tokko laaltanii haa ta'u immoo garuu technical issue waan qunnamee fi slaayidii kanaan isin agarsiisuu hin dandeenye. Garuu yaada asirratti dubbachuu barbaade waan hin dubbadhanitti fakkaata. Kana booda gaaffiin yoo jiraate tarii gaaffiin gaaddisaan nu qindeessuu danda'a. Gaaffii namni yoo qabaate gaaffii sanarratti hundaa'ee immoo deebisuu danda'a jechuudha. Egaa waan dhaggeeffattanii fi waan dhimma kanarratti seriously waan dhimma kanarratti waan yaaduudhaaf hayyamtaniif galatoomaa isin jedha. Dr. Masfin Waaqayyoo baay'isee sinaa eebbisuu baay'ee fayyaa ta'a maqaa waldaa kiristaanaatiif maqaa jaarsolii waldaa kanaatiin ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Waaqayyoo keenya guddaa galateeffannaa. Waaqayyoo ogeessota afaan keenya dubbatanii aadaa saba keenyaa beekanii rakkina saba keenyaa beekanii akka nu garuu danda'utti nutti dubbatan Waaqayyo nuu kennee kanaaf Waaqayyoon guddaa galateeffannaa. Tarii gaaffiidhaaf namootaaf mijataa ta'a. Namoonni gaaffii yonnaa qabaattanii Viber irratti ergameera wanta ta'eef gaafachuu dandeessu. Garuu gara caalaatti Dr. Masfin sirriitti ibsaniiru yaada kanaa maal akka inni fakkaatu. Saba keenya gidduutti maal fakkaachaa akka jiru hawaasa kana keessatti maal akka inni fakkaatu waldaa kiristaanaa amma banuudhaaf rakkinni isaa maal akka ta'e yonnaa waldaa kiristaanaa hin banna yonnaa jenne immoo guidelines attamii qabaachuun akka nurra jiraatu yaada isaanii ibsanii nuuf kaa'aniiru. Nummoo akka amantootaatti irratti mari'anna erga ibsa kana arganneerra wanta ta'eefi bal'inaan irratti mari'achuu dandeenya yeroo keenya fudhannee jaarsoliin irratti mari'annaa hin banna yonnaa jennellee gaayinlaayinii kanaa ogeessotuma kanaa wajjiniin taanee isuma isaan har'a dubbachaa turan kanatti wanti dabalamu dabalamee isaanuma wajjiniin taanee qopheessina gara waldaa banuutti illee deemna yoo ta'e kanaaf tarii har'a kana caalaa yeroo keessan fudhachuurraa
maybe kudharfan har'aa yeroo walga'iidhaaf walgeenyu yaada kana xinnoo ishee amantoota biraatti yaada fudhannee maal goonuu wanta jedhu walii wajjin murteessuu wanta dandeenyuuf yoo tarii fedha keessan ta'e kana caalaa yoonnaan isin tursuu dhiise baay'ee gaarii natti fakkaata. Yaadni isaanii baay'ee ifaadha wanta ta'eef ifuma yaaduma immoo nuu kennan yaada murtoodhaa miti rekommendeeshiniidha kan isaan nuu kennanii nummoo akka jaarsolitti kanarratti hin mari'annaa amantoota wajjiniin hin mari'annaa hin banna yoonnaa jenne amantoota hundumaatu wal duukaa dhufamoo irraa jalaan akkaataa kamitti dhufuu danda'u yoonnaa hin dhufna yoonnaa jenne gaayinlaayinii attamiitiin dhufuu danda'u wanti jedhu kun hundumtuu hojii barbaada torban irraa torban lamaan irraa torban sadan irraatti banna wanta jedhu sagantaa waan hin qabneef hojii waan barbaaduu fi irratti mari'achaa deemuu waan dandeenyuuf asuma irratti yoonnaa dhaabne tarii gaarii natti fakkaata waan dhufaa jiru beekaa hin jiru tarii namoonni yaada ergaa jiru yoo ta'an namoota lamaan tokko irraa yaada fudhadhee gara cufuutti adeemna xinnoo isheen eegaa gaaddisaa fa'aa biraa yaada jiru hubadhaate. Asuma irratti. Namoonni tarii Dr. Masfiiniin waa gaafachuu barbaannaa jettan yoonnaa jiraattani namoota lamaan tokko irraa yaada fudhachuun hin danda'ama gaaddisaan linkii ergeera vaayiberiidhuma irratti jechuudha. Achuma irratti gaaffii gaafachuun hin danda'ama linkiin ergamee jira wanta ta'eef. An sagalee wanta walitti deddeebisuuf bilbila bira kaayyoonnaan dhaggeeffadhee kanaaf hin cufee jira wanta jiru gaaddisaa afaan ilaalanii natti deebi'uu danda'u yoo namoonni gaaffii gaafatan. Tarii namumti tokko yaadatti nuu kennuu dandeessu asuma irratti raawwannee yeroo gara biraa irratti mari'annu moo maal fakkaata wanta jedhu yaada nuu kennuu dandeessu. Tole anaan jette yoo ta'e rakkoon hin jiru yeroo biraas mari'achuu dandeenya. Yeroo hundumaa availableedha. Ana Dr. Amaanuel ol jira akkasumas Chirnat Jaallata. Dhimma kana irratti yerootti hojjechaa jirra waan ta'eef yeroo namni gaaffii yoo qabaate nu arguu danda'a. Akkuma jedhe immoo namni dhibee yoo kana qabaate yaaddoo yoo jiraate immoo karaa confidential ta'eenis arguu dandeenya. Beellamaan kan goonudha. Iimeelii nu erguudha waan ta'eef. Kanaaf isinis immoo kana organize gootanii arrange waan gootaniif baay'ee galatoomaan jedha. Fudhachuu danda'uun haala amantoonni keenya irratti walii galuu danda'aniin adeemna wanta ta'eef bal'inaan irratti mari'achaa adeemna. Amma yaadni isaa maal akka fakkaatu Dr. Masfiin irraa dhageenya irraa inni kun yaada Dr. Masfiin duwwaas miti walii wajjin ta'anii doktoronni nuyi qabnu walii wajjin mari'atanii rekommendeeshinii kana kan isaan kennanii kanaaf akkaataa kanatti hubannee amantoota keenya wajjin immoo bal'inaan irratti mari'annaa guyyaa marii sana irratti yaada walii kennuu dandeenya doktoronnis guyyaa gaafasii nu biratti argamuu danda'u wanta ta'eef guyyaa sana mari'annaa gooftaan isin haa eebbisu. Dr. Masfiiniin doktorota keenya hundumaatiin Dr. Chirnat fa'aa Dr. Amaanuel hunduma keessan gooftaan isin haa eebbisu isiniin jennaa amantoonni keenya nagaa waaqayyootti jiraadhaa eebbifamaa nagaa waaqayyootti. Because